yooyyaa malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC afaan Oromoo sagantaan keenya kana yeroo keenya irra dhufu am jalqaba. Waggaa lama hidhamanii bilis jedhamuun naaf hin galuu jedhi yaasoo kababaa. Abbaan alangaa federaalaa biyya kanaa maqaa kee irratti barreesse qaama himata jedhu sana yookiin immoo waan himata jedhu sana irratti walaloollee yoo barreesse jechuudha qabaniisiin. Tigraayitti haleela qilleensaatiin namni hedduun lubbuu dhabuu himan. Gabaa keessa nama hedduutu ture. Guyyaa isaa 6 irratti haleellaan kan eegale. Haleellaa kanaan kan miidhaman namoota nagaa gabaa keessa turaniidha. Ani yeroos mana karambullaan ture. Kafaa'uun atatamaan mootummaan waloo hundirmaachisu akka hundeeffaman gaafatan. Kanaaf oduu dabalataa nu waliin tura an asli galgalooti. Dhaggeeffattootaan oduutiin jalqabanii ergamni tajaajilli filannoo gamtaa Afrikaa rakkoo nageenyaa weerara COVID-19 fi hanqinni meeshaa filannoo haa turu malee filannoon biyyaalessaa tasgabbaa fi naga qabeessa akka ture hima. Pireezidaantiin duraanii Naayijeeriyaa fi durtaan ergam kanaa Olusegun Obasanjoon tajaajiltoota naannolee shanii fi bulchiinsa magaalota lamaatti bobbaasuun adeemsi filannoo tajaajiluu isaa ibsa. Gambiraatiin gamtaa dhaabbilee waldaalee siviilii Itoophiyaa filannoo biyyaalessa Itoophiyaa irratti taateewwan yaaddessootaan mirkaneeffachuu nuuf ibsa. Galatoomi Aslii gamtaan kun waldaaleen biyya keessaa 176 ta'an walitti dhufuudhaan kan hundeessanidha. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaafaa Itoophiyaa guyyaa dheeggaddaa adeemsifames naannolee 7 fi bulchiinsa magaalotaa 2 keessatti taajabuu isaaniitti kan isaan himanii adeemsa buufataalee filannoo itti banaman adeemsa sagalee kennuu akkasumas immoo adeemsa lakkaawwii bu'aa yookaan immoo sagalee filannoo taajabuu isaanii ibsa gamtaan kun guyyaa har'aa gabaasa isaa jalqabaa akka ta'e himuudhaan baasee irratti himameeti kan jiru. Waldaalee dhaabbilee siviilii Itoophiyaa filannoof jedhamu kun naannolee 7 fi bulchiinsota magaalaa 2 keessatti jechuudha tajaajiltoota 2200 ta'an bobbaasee buufataalee filannoo 2000 ol irratti daawwannaa fi tajaajilli taasisuu isaaniitti kan hime. Tajaajiltoota 2200 bobbaasee kunneen keessaa 97 kan ta'an buufataalee filannoo keessa seenanii akka tajaajilan akka heeyyamameef kanaafan 93 garuu dhorkamuu isaaniitti kan hime. Buufataalee 2000 ol inni daawwate yookaan tajaajile keessaa buufataalee filannoo 92 seeraan ala bifa ta'een yookaan immoo akkaataa seerri filannoo biyyattii deeyyamneen gamoowwan waajjiraaleen poolisii kaampiiwwan waraanaa akkasumas immoo waajjiraaleen paartilee siyaasaa keessatti argaman keessatti kan hundeeffaman ta'uu isaati kan hime. Gama biraatiin immoo buufataalee filannoo 99 ol kan ta'an jechuudha wayita adeemsi sagalee kennuu eegalamutti saanduqni yookaan korojoon waraqaan filannoo keessa kaayamu duwwaa ta'uunsaa erga mirkanaa'e booda saamsamee adeemsi sagalee kennuu eegalamuu isaati kan hime. Gama biraatiin immoo keessatti duulana filadhaa wajjin walqabatee rakkoo taajabuu isaas gamtaan kun himee jira. Buufataalee filannoo 256 daangaa meetira 200 keessatti duulina filadhaa taasifamaa akka ture himeeti kan jiru. Habtaamu gamtichi ibsa baaseen irraa wantooti yaaddessoo ta'an taajabuu himanii mee wantooti isaan himan kun maal fa'a? Eeyyeen gamtaan kun keessattuu wayita buufataalee filannoo irra deemuudhaan taajabetti dhimmoota yaaddessoo yookaan immoo taateewwan yaaddessoo ta'an taajabuu isaa himeeti kan jiru 338 qulqulleessuu fi mirkaneeffachuu isaati kan hime. Keessattuu taateewwan yaaddessoo gamtaan kun taajabeera jedhee inni tokko hanqina meeshaalee filannoo wajjin kan wal qabatudha. Kana malee immoo taajabdoonni akka hin taajabne iddoowwan itti dhorkaman jiraachuu isaaniiti. Kana malee immoo namoonni buufataalee filannoo keessatti argamuu hin qabne wayita sagaleen kennamu buufataalee filannoo keessatti argamuun isaaniitis dhimma yaaddessaa tokko akka turedha kan hime. Kana malee immoo wayita sagaleen kennamuu filattoota irratti sossodaachisuun fi qolcollaan akka mudates gamtaan kun himeeti kan jiru. Iddoowwan gamtaan kun akka fakkeenyaatti kaase keessaa tokko naannoo Amaaraatti. Naannoo Amaaraa keessatti taajabdoonni gamtichaa iddoowwan tokko tokkotti jechuudha buufata filannoo keessatti bulchaa aanaa fi hojjettoonni waajjiraalee gandaa biroo argamuu isaaniiti kan hime. Kanaan alatti immoo keessattuu naannolee Gaambeellaa fi Amaaraa iddoowwan muraasatti jechuudha miseensonni paartilee siyaasaa filattoota akkasumas immoo raawwachiistoota filannoo sossodaachisaa akka turaniis taajabdoonni isaa gabaasu isaanii gamtaan gabaasa jalqabaa har'a baaseen himeera. Galatoom Habtaamu. Atillee galatoom. Naannoo Tigraay magaalota gogaa jedhamtuutti haleellaan xiyyaaraa lubbuu namoota hedduu galaafattee namoota hedduu miidhuu kanneen hin arginee jedhan BBC'tti himan. Haleella qilleensirra kanaan namoonni hedduun miidhamu biiroon fayyaa naannichaa BBC'tti hima. Raayyaan ittisa biyyaa namoota nagaa irratti haleella raawwachuu mormachuun haleellaan qilleensirraa shororkeessoota balleessuuf taasifamee jedhu.
Lafagaba, Togoga jedhamtu magaala Makalera kilometra digdemishan fagaatti argamtutti Halilan bombi karaawwate. Wayita Halilan kun raawwatu namootni hedduun gabaa keessa akka turan kanneen Halila kanaan miidhaan irra gahe hospitaala Aider magaala Makaleetti yaalamaa jiran BBC'tti himaniiru. Gabaa keessa nama hedduutu ture. Guyyaa sa'a jaha irratti Halilan kan eegale. Halila kanaan kan miidhaman namoota nagaa gabaa keessa turanidha. Ani yeroos mana karambullaan ture. Akkuma Halilan eegaleen fiigeen ba'e. Yoon ba'u namoota kukkufan hedduun arge. Nama miidhames kan du'es argeera. Anis otuman fiiguun rukutame. Gara Makalee kanan dhufe konkolaataadhaanii jedha. Mucaan ganna 16 Halila kanaan akka miidhame dubbatu. Miidhamtuun bira harka ishee irra rukutamte hospitaala Aayidaritti yaalamaa jirtu haala ture akkasiin ibsiti. Kanan rukutame harka koorra. Halilan kan raawwatame gabaa walakkaatti. Halkan meeshaa waraanaa gurguddaan nu kaafamaa ture. Halilan qilleensarraa garuu guyyaadha kan eegale. Namoota hedduu miidhaan irra gahe argeera. Namootni qaamni isaanii ciccitee bifa isaanii addaan baasuun ni rakkisa ture. Anis battala rukutame naasuun of wallaaleen ture. Jiraattota baadiyyaa naannawaa san jirantu dhufee nu kaase. Halila bombii qilleensarraan gabaa togogaa irratti guyyaa kaleessaa raawwatame jedhame kanaan namoonni torba miidhamanii hospitaala Aayidar jiraachuu ogeessi fayyaa hospitaalichaa maqaan isaa akka hin dhaamne gaafate tokko BBC'tti himeera. Lakkoofsi namoota Halila kanaan du'anii qixaan beekuun hin danda'amne. Jiraataan BBC'n dubbise tokko kan bakka gabaa kanaa akka ture himu lakkoofsi namoota du'anii haga 80 gahuu akka danda'u dubbata. Biiroon fayyaa naannoo Tigraay Halilaan kun raawwachuu mirkaneesse namoonni hedduunis Halila kanaan miidhamu himeera. Qondaalli olaanaa birichaa kan maqaan isaanii akka dhahamu hin feene tokko namoota miidhaman kaasuuf ambulaansii gara bakkichaatti erginus loltoonni Itoophiyaa ambulaansiin akka hin dabarre dhorku dubbatu. Yeroo 4 ol ambulaansii erguudhaaf yaallee dhorkamneerra. Al tokko ambulaansiitti waan nu kaafameef ofirra deebi'uuf dirqamneerra. Kan dhorkaa jiran loltoota uffata raayyaa ittisa Itoophiyaa uffatanidha. Naannoo irraa xalayaaf daanuun jedhu. Qaamni xalayaa kennu immoo akkanumaan darbuu dandeessuunuun jedha. Qaamolee adda addaa irraa ragaa arganneen namoonni 44 miidhamaniiru. Namoonni 60-70 ta'an akka du'an ogeeyyiin fayyaa nutti himaniiru. Halila qilleensarraa kana raawwachuun kan himatame raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa tibbana Halila qilleensarraa raawwachuu amanee gabaarratti Halila raawwachuu akkate dubbimaa raayyaa ittisa biyyaa koloneel Geetinnat Adaana. Halila qilleensarraa gabaarratti kun akkamiin ta'uu danda'a? Raayyaan ittisa biyyaa kanan godhu nuti raayyaa qiyyaafannoo isaa adda baasee rukutuu danda'u qabna. Gonkumaa kana gochuun danda'u humni qilleensaa keenya Halila qilleensarraa kan godhu bakka isaan dhokatanii jiran. Juuntaan gabaa keessa miti kan jiru. Hordoffii hanga ammaa gooneen isaan kan jiran holqaa fi gammoojjii keessadha. Warra kana adamsanii qabuuf gabaa haleeluun gonkumaan barbaachisu. Warri rukutameen dhufe jedhanii fi ogeeyyiin fayyaa namoonni rukutaman jedhanii odeeffannoo kennanuu eenyu akka ta'an qulqullaa'uu qabu. Bakka Halilaan hin raawwannetti namoota miidhaman fuudhuu dhorkamne ka jedhus dogoggoraa jedhu koloneel Geetinnat. Oduun Halilaa qilleensarraa kun ka dhagahame lola jabaa guyyoota muraasa darban kaaba lixa Makaleetti adeemaa ture jedhameen booda humnoonni TPLF lola kanaan waraan Itoophiyaarraan miidhaa gurguddaa geessisuu fi magaalota tokko tokkollee to'annoo jala oolfachuu himu. Raayyaan ittisa biyyaa garuu kuni gonkumaa sobaa jedheera. Dhaggeeffattootaan ammoo dhuga gabaabaa addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii koongireesiin federaalaa oromoo kafaa'uun filannoon haaqaa fi hirmaachisa hin taane dimokiraasii fiduu hin danda'u jechuun filannoon bilisaa haaqa beessaa fi fudhatamummaa qabu waggoota keessatti gaggeeffamuu gaafatan haal siyaasa Itoophiyaa ilaalchisee ibsa baaseen kafaa'uun hatattamaan mootummaan waloo hundirmaachisuu akka hundeeffamuu fi marii waliigaltee biyyaalessaa hundirmaachisa ta'ee hatattamaan akka jalqabu gaafatan. Ameerikaan lameen isii tokko magaal Finfinnee keessatti du'u mirkaneessuun garuu sababa maatiif jecha odeeffannoo bal'aa kennuu hin dandeenye. Dubbii himaan State Department US Ned Price lammiileen Ameerikaa filannoo Itoophiyaa tajaajiluuf ture magaal Finfinneetti du'u mirkaneesse. Josh Marsh Finfinnee hoteela Radisson Blue keessatti du'anii argamu poolisii magaal Finfinnee beeksisee ture. Ministeerri dhimma alaa Suudaan mani maree nageen mootummaa gamtoomanii UNCSiin waldhabdee dhimmi hidha haaromsa baay'ee irratti uumameen keessa akseenuuf gaafate. Suudaan dhiibbaa hidhichaa nageen namoota miliyoona lakkaa'aman irraa qaburraatti UN akka mari'atuuf gaafate. Kibb Madagaaskaatti beelti cimtee namoonni waan nyaatan dhabanii dhoqqee nyaachuu eegalan. Sagantaa nyaata addunyaa WFP naannichaatti rakkoon beelaaf ongeen kurnaan 4 oliif jiraachuu himan. Namoonni 1,800 beelaaf saaxilamuu himan.
Weerar COVID-19 ka Uganda midhaa jiru hordofee mani maree biyyattii 7-2 cufamuu himan. Torbee dabree miseensonni paarlaamaa Uganda dhiptooktaanii dhukkubichaan qabaman Baafrikaatti dhukkubichi huncumee babal'achuu jira. Qondaalii adii bilisummaa Oromoo Yaasoo Kababaa waggoota 2 erga hidhameen booda kalee mana hidhaa irraa bilisaan gadhiifama. Erga Abiy Ahmed Angootu dhufee dhaabaa Baa'oo Dawud Ibsaan hoogganamu waliin gara biyyaatti kagalee Yaasoon Onkolees Bar Dabree hidhama. Waggoota 2 keessatti manneen hidhaa 3 keessa turu kan himu qondaalii kunin haal keessa ture waa'il keen Maatii Olaanaatti. Dhugumaa ta'uudhaaf biyya kana keessatti adeemsi seeraa hin jiraa, abbaan seeraa hin jiraa, seerri hin jiraa, haqni hin mul'ataa, manni murtii bakka akkatti argatanii jedhanii dubbachuu dafee nama rakkisa. Amma haala amma jiru kana keessatti hoggaatii 2 kana yoo xinnaate dhaddacha yeroo 36 akkas dhaabatteen jira. Gaaf takka himatan ani himatame sana himanni sun sirriidhaa dogoggora kan jedhan jiru, ragaan natti ba'ee hin jiru, akkanumatti si deddeebisuu, si mankaraarsuu fi yeroo tokko tokko akka ati namooma keellee jibbitu ansi godhuuf hojjechuudha kan achirraa mul'atu. Asirratti waan naan odoo hin dubbatiin irra hin darbine tokko abbaan alangaa federaalaa biyya kanaa maqaa kee irratti barreessa qaama himata jedhu sana yookiin immoo waan himata jedhu sana irratti walaloollee yoo barreessa jechuudha qabanii siitu. Himata dhiisi himanni waan biraatiyu maqaan kee irraa jiraatu karaa olaan karaa gadaan walaloo barreessu yookiin waan fedhe irratti haa katabu fakkiillee irratti haa kaasu ati qabamtee hidhamta. Kanatu haqa jedhama biyya kanatti. Kuni haqaa miti. Haqni akkanaas hin jiru. Walumaa galatti ani hidhamaa siyaasaa ture jaallan kiyyaa fi waallan kiyya kan nafaana turan hidhamaa siyaasaa turanii. Of course hidhamaan siyaasaa murtii seeratii fi haqa karaa seeratiin argatu tokko illee hin qabu. Nuti isin immoo beekna kana. Garuu immoo yoo xinnaate proosiijarii waanta fakkaatu waan dhugaatti siqu tokko dhugaallee yoo ta'u baate odoo qabaatanii xiqqoo nama hammamsiisu ture. Akkaataan ittiin baatan maali atii fi warri galmee kee jalatti himataman? Laal hoggaa 2 guutuu hidhamne ani amma hiikoo seera biyya kanaallee yeroon tokko tokko bakkitti naan galle baay'eetu jira jechuun nan danda'a. Anaaf qofa miti lammii biyya kana keessa jiru hundumaafiyyuu waan galees natti fakkaatu. Sababni isaa waggaa 2 guutuun hidhame waggaa 2 guutuu egan hidhamee ka'e booddee bilisaa jedhee nagadhiise manni murtii. Yaazoon hoggaa 2 hidhamee ba'e jechuutu irra ramalee bilisa jechuun irra hin jiraatu yaadaan. Ani hidhame kanaa ol waan hin ta'u hin jiru. Bilisaa uumiti ani kan hin ba'e jechuudha hidhamee hin ba'e malee. Bilisa kan hin ba'u qabu yoomi yeroo itti qorataan waan sanaan irratti qoratee waan suni soba ta'u. Of course gaafa san bilisa ba'ee ture waan si dhibu amajjii 2020 bilisa ba'ee akkanumatti poolisiin federaalaatii fi tikni humnaan qabee naayiti. Waggaa tokko walakkaa isaan tun hidhee natteessise akkanumatti. Kanaaf waggaa 2 erga hidhame booddee bilisaa jedhan kalee bilisummaan sunis. Well egaan bilisa ta'e immoo jechuudha akka seera biyya kanaatitti namni yeroo qorannooti ol darbee akkanumatti hidhame sun sila beenyaa argachuu qaba ture. Beenyaan bakka hin jirretti hidhamanii ba'ani namni hundumtuu jechuudha. Ana dabalatee namni hundumtuu hidhamee ba'e malee namni bilisa ba'ee hin jiru. Isaaniyyuu hin kaanfatani bilisa baatee dhuguu jedhan kan hidhamne sun immoo maalitti akka lakkaa'amu naan gallee ni hawu. Rattoonni siin jedhu bilisa baatan jedhanii dhugattiisanii akkaataan itti gattiifamne akkana. Amma ba'uu keetiin miira akkamii qabda waa'ee gabaatee booda ba'uu keetiin waan sitti dhagahamu maalii kara fuulduraallee karoorri kee maal? Fiilingiin ani qabu wanti kun gaafuun qabsootti dabalamu wanta akkanaa kun akka jiru waan hin beekuuf itti amanees waan hin naqeef dararaa kamiyyuu bardaniin gama kanaan dhuuf kamiyyuu nurra ga'u akka danda'u anii fi jaallan kiyya waayillan kiyya hundumtuu amanne waan seenne fi wanta itti seenne sana kaayyoon. Hamma bakka geessutti irraan deebinu hin eeggoone kanaaf hidhamuun duraa fi hidhaadhaa ba'uun homaa fiilingii addaan irratti hin humne. Waa'ee fayyummaa keetti yookaan immoo dhiibbaan yookaan miidhaan sirra gahe jira eegana. Reebichi tokko tokko hin ture yeroo nuti poolis koomishinii turre reebichi tureera. Na yaadadha guyyaa isaa gaafa sadaasaa 26/2019 reebicha hamaa tokkotu ture baay'ee reebamne nama baay'ee miidhanii. Namni bilkeen cabdee kan harki cabee kan miidhaan adda addaa irra ga'een ture gaafas xiqqoo dararama. Dhaggeeffattootaan sagantaan har'aa aganumaa nu eegatanii dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa weebsaayit keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Karaa miidiyaa hawaasaatiin Facebook keenna BBC Afaan Oromoo hordofaa walii qooda. Mammaasii galgal kana yoo ammaaraniif yoo hammaatan nyaanni dhumaa jedha. Hiikan isa isan biraatti maani koomenti keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Beekaa Toomaa gam teknikaatiin Oskaa Bunga. Kan isaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti Agborii isaatti akkana naga waaqa kee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaadhaan bulaa.